Mee Johnny fi Fatima wajji wal baran. Isaanis akkuma kee hojjetoota gargaarsaa kanneen dhaabbata namoomaa waliin hojii eegalanidha. Namni dhaabbata gargaarsa namoomaa waliin hojjetu kamiyyuu hojjetaa gargaarsati. Tola ooltota dabalatee hojjetoota yeroo gabaabaa fi kontiraaktaroota. Qaama hojii isaanii keessaan murteessan hawaasa tajaajilarra miidhaa kan qaqqabsiisne mirkaneessudha. Isaan kan gargaaran namoonni hawaasa kana keessa jiran walitti bu'iinsa yookiin balaadhaan miidhamaniiru. Namoonni muraasa keessumattuu dubartoonni, daa'immanii fi namoonni hir'ina qaamaa qaban kana caalaa carraa balaa fi miidhamaaf saaxilamuu qabu. Joonii fi Faaxumaan namoota hawaasa keessa jiran hundumaa kabajaan keessummeessuu qabu. Hojjettoonni gargaarsaa faayidaa hawaasa gargaaranii fudhachuu qabu. Yoo kana godhan namoota dhuunfaanii miidhu. Walitti dhufeenya hawaasa waliinis mancaasuu danda'u. Akkasumas hojii isaanii dhabuu ni danda'u. Kanaafuu wantoonni Joonii fi Faaxumaan fa'aa hubachuu qaban maalidha? Hojjettoonni gargaarsaa akka Joonii fi Faaxumaa teessoo aangoorra jiru. Akka oofisara sagantaa kutaalee biyya garaa garaa irraa dhufaniitti Joon aangoo qaba. Sababni isaas umurii isaa, qabeenya, ogummaa fi kormiyaa akka sochoosaa hawaasatti. Hawaasni hojii boonsaa isheen hojjettu ni ilaala. Hojjettoota gargaarsaa waliin walitti dhufeenyaan ni hojjetti. Akkasumas odeeffannoo waa'ee qabeenyaa fi tajaajilaa ni qooda. Dhugaas ta'ee sooba miseensi hawaasaa hojjettoonni gargaarsa qabeenyaa fi tajaajila irratti to'annoo akka qabu ni amanu. Walmadaalleen hawaasni wantoota kanneen irratti to'annoo gadi aanaa qaba. Sababuma kanaaf namoonni waan Faaxumaa fi Joon jedhan hin ta'u jechuu akka hin dandeenye itti dhaga'amuu danda'a. Yoo hin ta'u jedhan isaanii fi maatiin isaanii gargaarsa waan argan itti fakkaachuu danda'a. Joonii fi Faaxumaan aangoo uummanni akka isaan qaban hubannoo keessa galchuu qabu. Aangoo isaanii haala malee itti fayyadamuu qabu. Hojjettoonni gargaarsaa karaa hedduun aangoo isaanii haala malee itti fayyadamuu danda'u. Kanneen keessaa karaan baay'ee hamaa ta'e qisaasamaa fi miidhaa saalquunnamtiiti. Qisaasamni saalquunnamtii yeroo namni tokko namoota aangoo muraasa qaban humnaan akka isaan walquunnamtii saalaa raawwataniif walquunnamtii saalaa akka raawwataniif amansiisudha. Fakkeenyaaf yoo hojjettoonni gargaarsa addaa yookaan maallaqa walquunnamtii saalaaf oolchan yookiin geeddaran. Kun kan ta'u walquunnamtii saalaa walitti dhufeenya qaamaa malee gaggeeffamu. Fakkeenyaaf karaa onlaayinii yookaan karaa ergaa gabaabaati. Miidhaan walquunnamtii saalaa kan mudatu yeroo namni aangoo qabu nama aangoo hin qabne humnaan fedhii isaa malee akka walquunnamtii saalaa irratti hirmaatu. Walquunnamtii saalaa irratti hirmaatu dirqisiisudha. Fakkeenyaaf yoo hojjettoonni gargaarsaa akka namni dhungatu dirqisiisa. Yookaan akka isaan gochaa walquunnamtii saalaa irratti isaan waliin hirmaatan ni godhan. Namoota hojjettoota gargaarsaa akka kiitii, Joonii fi Faaxumaa gargaaruu, kallattii itti agarsiisuu fi akkasumas nagaa hawaasaa miidhame eeguuf qajeelfamuun baay'ee murteessoo ta'an kan hojjettoonni gargaarsaa hawaasaa hordofuu qaban muraasni jiru. Hojjettoonni gargaarsaa hawaasa yeroo hundaa kabajaan keessummeessuu qabu. Yeroo hojii fi hojiin alatti jechuudha. Qisaasamni saalquunnamtii fi miidhaan kabaja hawaasaa irratti dhiibbaa geessisa. Eeguu fi gargaaruuf. Hojjettoonni gargaarsaa walquunnamtii saalaa namoota umuriin isaanii waggaa 18 gadi ta'e waliin qabaachuu ni eegamuuf yooma seera waan ta'e jechuudha. Umurii nama sanaa wallaaluun akka dhiifamaatti hin fayyadu. Hojjettoonni gargaarsaa walquunnamtii saalaaf maallaqa kanfaluun ni eeyyamamuuf. Akkasumas walquunnamtii saalaa qacarree hojiif meeshaan akkasumas tajaajilaan jijjiiruun akkasuma akka yaadatti dhiyeessuun ni eeyyamamuuf. Hojjettoonni gargaarsaa namoota gargaarsa fudhachaa jiran kamiyyuu waliin walquunnamtii saalaa gochuun dhorkaadha. Namni sun fedhii haa qabaatu iyyuu malee. Yoo qajeelfamoonni kanneen caban hojjettoonni gargaarsa namummaa namuun san itti gaafatamu. Akkasumas hojii isaanii ni dhabu. Biyya hedduu keessattillee seeraan itti gaafatamu. Yoo Faaxumaa fi Joon yookaan namni hawaasa keessaa tokko gocha saalquunnamtii qisaasama yookaan miidhaa hojjettoota gargaarsaatiin ta'uu argee maaltu ta'a? Waan mudatu kamiyyuu gabaasuu qabu. Waan argamu hundumaa qorachuu qabu.
waan uumame qorachuun hojii nama kamiyyuuti. Yoo hojjettoonni gargaarsaa kanneen akka joonnii fi faatumaa gabaasuu sodaatan dhoksaan gabaasuu danda'u. Karaa bakka bu'aa miidhaa fi qisaasama saalaa akkasumas kallattii gabaasa dhaabbaticha fayyadamuu. Odeeffannoon kun icciitiin akka eegamuuf nama kamii waliin dubbachuun qaba. Dhaabbileen gargaarsaa karaa salphaa fi ifa ta'een kan namoonni rakkoo isaanii ittiin qooddatan qabaachuu qabu. Miidhaa fi qisaasamni saaxilamuuf faayidaa namoota miidhamanii miidha. Namoonni kamiyyuu nageenya akka itti dhaga'amuu fi miidhaa irraa akka eegaman ni barbaada. Hundi keenya miidhaa fi qisaasama saaxilamuutti dhaabuu qabna. Wanti Joonii fi Faatumaan viidiyoo kanarraa baran kamiyyuu gahee hojii isaaniif illee ni dalaga. Leenjii kanaa wal qabatee gaaffii yoo qabaattan maaloo bakka bu'aa qisaasama miidhaa fi eegumsa nageenya dhaabbata keessanii quunnamu. Yookaan hoogganaa keessanitti dubbata. Ogeessa eegumsa koronaa yookaan kan biraa dubbisa. Odeeffannoo dabalataaf www.theraction.org daawwadhaa.